Irraa achi qaari'eera, halkanii fi guyyaa qullaa kiyya fiigaa, mana ijaaradhes bultii tiyyas diigaa, hadha fuudhee boruma gadhiisaa, jaartii koo ari'ee kophaa kiyya ciisaa. Malli kiyya maali? An silaa dhibame, akkam naa wayyamee? Fayyaa silaan qabu, jaartii koo ari'ee kan bulu agabuu. Warri jaartiin tolle furmaanni haa dhabu, warri jaartiin tolle furmaata haa dhabu. Furmaata keessa warri jaartii teessan ariitanii, furmaata keessa warri jaartii teessan ariitanii, qarummaaf hin horanne, maalumaan miitanii? Ala bulaa galta, isii mana keettee osoo ittiin himin biyya feete deemtee, eessaa galte jettee isiin gaafattu, ka kabalaan kaatee mataarra dhaabbattu, kabalaan isii barati kabaltu, waan qiyaamatti aarsaa isiidhaaf kaffaltu. Rabbii kee eeggadhu, Rabbiin si dallana. Namni hedduun ammoo zaban ammaa keessa jaartii ofii fuudhee booduma kayyana. Yeroo biyyaa baatu sangaa gurgursiiftee, saagaadii hiittee, Maammadoo argannaan bultii ofii diittee, isa jinaajjanti siree irra ciiftee, kan biyyaa dagatte ee miskiina Rabbi. Kanaaf hedduu isaa sitti cabdi qalbiin. Abbaa manaa kan kee ka isa awwalaa, ka duraa dideera, isan maaf dawwalaa? Kanuma fudhadhee isa waliin galaa. Harka adii fidi, dafii na qabadhu, telefoonaan viidiyoo dawwalii na waliin taphadhu. Ansi maleen qabu jetti, lubbuun koo haa baatu. Maammadoo sheshelti ka sobaa si nyaatu. Ee miskiina wallaa, jiruu kan kee guutuu rakkoo keessan baatu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yaa masha Allah. Hayyee bibi. Hattaa warri sheekaa, warri qaraasisu, akka dubbii tana fatwaan taasisu, fatwaan waan kanaa dafee haa argamu. Namni baay'een ammoo karaa rakkoon rakkamu, ganamaaf galgala kijibaan marqamaa, bultii ofii diigee odutti darbamaa. Maalii wanta kana fatwaa hin goone? Moo fatwaatu ummata kana qaqqabee hin moone? Moo dubbii fatwaatu gurra jiran loone? Waan akkanaa kana qalbiidhaan adaba. Addunyaa gabaabduudhaaf yeroo hadhaa keessa namni qabrii dhaba. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Gaafa biyya tiyyaa jetti, ijoollee sadii ani ijoollee dahee, shukrii Rabbii jetti, ka biyya alaatiin ol fuudhee na gahee, amma hin yaadadhu jaarsa biraa bahee. Inni ammoo miskiinaa caatima taa'ee caatima qama'a, Rabbitu naqqabe jettiin bar jaarsa dhamaa. Walii galteen deemtee booda isa kaaddi, biyya ambaa dhuftee isa ganuu yaaddi. Mucattiin akkanaa tun ibidda musila jannata barbaaddi? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hayyee hayyee. Haloo haloo jedha, eessa geette makkoo? Akka ati deemtee itti seene rakkoo, halkan ciiseen bulu waa hima kee yaada. Kanaaf naa dawwali, fiidihoo barbaada. Abbaa manaa keeti duraanuu na beekta, kamiifa na dhiiftee garan taane deemta? Ati na gantullee anammoo sin ganu, nikaa koo qabaatu biyyi haa amanu jedheetti dawwala telefoona isii. Waa baay'eetu jira, kana nurraa dhiisi. Amma hin gabaabsa, sagantaan haa dhumu. Ka'an agarramu ammoo jaarsa jaartii ofii jibbaa keessa tumu. Dullaan jibbaa keessaa waa baay'ee mul'isa. Namni akkasii sun hedduu si cubbisa. Jaartii tee jibbitee nyoqqoorteen tumini, osoo walii galteen argatin umriin keen dhumini. Ufitti qaqqabii malumaan horadhu. Yoo ammoo waan beennee seenaallee qoradhu. Ulamoota jira biyya keessa guutte guutee barachuu si barbaachisa. Gaafa isii fuute akka itti horattu, akka waliin galtu. Re'ee taatee wahii duwwaa kanan dhaltu, jaartii tantee waliin yoo karaa imaltu, akkuma waan xiqqoo namuma maraate fuula keessa laali, isitti marami, dhungadhu haqatti. Rabbii kee kadhadhu, ol qabi maqatti. Amma xumurreerra, sagantaan gaheera, dhiifama naa godhaan keessaa baheera. Sagantaan hin gabaabsa, amma sagantaan badheera. Warra wal fuutan bagatti geettanii, ilma isiniif haa kennu ka isin deettanii, isiniif haa bareechu jireenya keessanii, kaayaa kaayoon keessan akka galma gahu, yaanni keessan muluun akka tabba bahu, ganamaaf galgala haasii dhuftu milkiin, addunyaa irratti si haa diddu cinqiin. Yoo Rabbiin si tolche yuubessee waa maraan si haa jiraachisu akka warra kaanii jiruu barbaraa. Jiruu barbaraa jechuun biyya maraa. Kanaafuu jabaa. Rabbiin nama ofii akkamitti dararaa? Ati si jabeessi, waan xiqqoo ilaaltee fuula kee hin gubini, jireenya kee keessatti silleen dhukkubini, jaartii tee ufitti qabadhu, dhungadhu, harkarra kaayadhu, ammadhu, waan gaarii dubbadhu. Isiin homaan qabdu wallaahi si malee, oduu nabii rabbii ni dhageetta kalee. Dubartiin amaana jechuu qara'anii hadha san wallaalanii baay'een dhama'anii bultii ufii diiguun keessaa kan bayanii. Rabbi nu haa baasu dallansuu qiyaamaa. Ummata islaamaa hundaafuu salaamaa isin haa dheeressu, ustaazota keenya nuuf taatan imaama.